Dorota Wanda Hawasa Oromo Victoria Obbo Yadata Sabasirna kanarratti akkabsanitti barri kun waggaa 30ffaa waldichi biyya Australia kutaa Victoria hundeeffame ta'uu yaadachiisanii keessaayyuu waggooti torban kana keessa hojiiwwan hojjetaman Oromoon saba guddaa fi waan barbaade argachuu akka danda'u kan mirkaneesse jedhan. Wanni gatee jiru akka nu godhu bara kun 2014 ganna torbaffaa waan kaleessee guyyaa aadaa Oromoo bal'inaan kabajnu jecha mamuddoo fi haamoon keenya duukaala itti gabachiisu arraga wallisaa keenya dhiqaa New Generation eenyu of jehuu illee lafa dheeraarraa itti dhiifillee duukaalatti